Iccitii lakkoofsa 7. Bantuun Quraanaa fi haati Quraanaalleen aayaanni isii 7. Quraanni Rabbii akkaataa qaraatii seera isaa 7. Dhukkubaafis dawaa Faatiyaa qara'uun seerri yeroo 7. Muhaddisoonni hadiisa Rasuulaa hedduu ta'anillee babbeekamoon 7. Guyyaan Qiyaamaadhaa kan gaaddisni hin jirre kan gaaddisifamuuf dargaggoota 7. Waggaan ji'aa hedduu, jiini guyyaa 30, torbaan guyyaa 7. Iddoowwan salaanni ittiin sagadamuu dhoorkamelleen 7. Yeroo salaannullee humniti sujuudaa qaama keenyaa 7. As-Safaa fi Marwaa dhaqanii naanna'uun marsaan isii 7. Rabbiin nu haa geessu hajjii dheeynaan Ka'baan naanna'uunis 7. Lakkoofsi dhagaadhaa kan boolloo keessatti darbamulleen 7. Hangafni kaafiraa warri lolota Badrii isaan nama 7. Garaan kaafirootaa kan baadhatu nyaata qochimaanis 7. Dachii Rabbii bal'oo tana malee jaha jira tanaa wajjiin 7. Samii tana malee tan bir jaha jira tanaa wajjiin 7. Rabbiin maganfanna balbalti ibidda jahannamis 7. Sabbata gaaloo yoo kan agartan ta'e halluun isaa 7. Namuutu lakkaawa uraan fuula keenya keessa jirtu 7. Urjiin samii keessa faffacaatee jirtu gosti isii 7. Yoo lakkooytan ta'e miirri qaama uumaa ilma namaa 7. Dhiqannaa muslimaa kan haqa godhamu guyyaan isaa 7. Raajiin adda addaa tan nabii Iisaadhaaf Rabbiin kenne 7. Nu haa qajeelchu Rabbiin uumaa 7. Assalaamu aleykum warahmatullaahi wabarakaatuh. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Maasha Allah, walleessa Waziir Raashid, Rabbi irraa haa jaalatu. Insha Allahu ta'ala sagantaa.